Ulamaa'ii Rabbiin faayee diin Islaamaa. Umri Rabbi isin haa dheeressu. Rabbi haa milkeessu. Warra yaada bareedaa gumaacheef illee Rabbi haa milkeessu. Warra masjida kanaaf ilaalcha bareedaa qabullee Rabbi haa milkeessu. Warra immoo gartee laalee viidiyoo kanarra itti gammadillee Rabbi haa milkeessu. Warra viidiyoo kana laalee gartee waa gumaachellee Rabbi haa milkeessu. Hunda keessan yaadaa murada keessa Rabbi isin haa godhu. Warra gartee khayrii guyyaa har'aan tanarraa qooda guddaa argate Rabbi isin haa taasisu. Hunda keenya waliin warra gartee masjida Rabbi ijaaruutti wal dorgomu Rabbi nu haa godhu. Masgiida kana gargaarsisaa tokko hin goone tokkum 30 kana daawwachuu jirtan. Hirmaannota namu qarshii takka qabdanii lamaan qabdanii itti hirmaadhaa masgiida kana wallaahi ji'a 4 miti ji'a 1 isinitti fudhatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo yaa harka fuunee daawwattoota hordoftoota keenya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galatoomaadha, dhiifama narraa gataadha. Wallaahi fuula dura kana dura dhaabbadhee isinirraa akka dandeettii qabadhee salaamtaa isin jechaan jiru. Isinummaa nagu takka narraa as dabartanii isheenii qiyya. Asnaa tokko takka. Si gaggaafadha tokko tokkoon as baasee xiqqoo isin gaggaafadha waa'ee masgiida kanarratti. Mee sheekha dura duraan dursee assalaamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa keessanii, fayyaadha jirtanii? Alhamdulillah. Umri Rabbi isin haa dheeressu. Okay, isiniifuu daawwattoota hordoftoota keenya mee yogguu takka isa dura dubbachuun natti ulfaate beekaatuma dura salaamtaa jee saniifuu mee sheekni keenya gaa xiqqoo du'aa inni san boodan walitti deebina. Tole, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin jecha hordoftoonni miidiyaa Bultum TV dha. Baga nagaan as dhuftanii, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin jenna baga nagaan dhuftanii, baga nagaan nu daawwattanii, baga nagaa masjida gartee ijaaramuu jiru, hawaasni keenya ijaaruu jiru kana baga dhuftanii daawwattanii isiniin jenna. Miila keessa miila barakaadha, tarkaanfii taasisan tarkaanfii barakaadha, hojii taasisan hojii barakaa Rabbi haa taasisu. Waan ittiin hojjettan hunda gartee tamizaana hasanaataa keessa kaa'amtu Rabbi isin haa godhu. Ulfaadhaa isiniin jenna, jazaakumullahu khairan, baga dhuftanii nutilleen dhufuu keessaniif gammannee jirra. Akkuma isin dhufuudhaaf gammaddan nutilleen isinitti dhufuu keessaniif hedduu gammannee jirra. Miidiyaan kun immoo miidiyaa keenya waan ta'eef ni guddifanna, ni jaalanna. Galatooma, ulfaadhaadha. Wallaahi isini miidiyaa kanarra guddaadha, maaliif Bultum TV kaju godinuma kana asuma jechuunuma Bultum gaa asuma jechuun magaaluma tana qaba. Keessan jechuun miidiyaan kiyya miidiyaa keessanii, garuu biyya biraa taa'ee jechuu ture isin hawaasni, garuu ani isiniin beeka tokko tokkooni, garuu isin nan beektan ta'a. Ani maqaan kiyya Muraadi, asumaan ture buddeessum tanaan ture. Ati isin beeka, ijoollee guutuu beeka. Muraa yoo jetteen isaan hundinuu na beekanii, Adamoo sunis tokko isaan na beeka, ijoolleen asuma ture durii fi ammaaf ammoo Yaman ture, Yaman irraa dhufe. Achi taa'ee masgida kanaaf sagalee ta'uuf illee yaalii godhe, yeroo sanitti nama guddaa namoota baay'ee waan hin qabneef fi alaas irra ga'uu waan hin dadhabeef akkaan dura dhufeen Adaamatti hin galee, garuu immoo achirraa lafee bakki inni kun na yaachisee masgidni sun haala kamirra ga'ee kan jiru dhufee ilaaluudhaaf dheengadda dhufee asitti xiqqishoo viidiyoo tokko waraabne, yeroo sun aduu jira, viidiyoon nun tole. Ammallee osoo gara Adaamaa deemaa jiru isinirra goree waan tana bakkumaan geetiin deemaa kajuu gaggore ani beeksisa osoo baay'ee isinirraa fudhachuu hin taane akka nama tokkotti isin bira dhaabbadheenis meeshaa tiitanaan isin waraabee yoo qilleensa irra oolee sababaa kiyya masgiidni kun dhufe anaafis khayriidha kan jiruun dhufe asirratti tanumaaf hin dhufe, waan biraati waan guddoo akka nama godhuu dhufe osoo hin taane xiqqoo tanaan isin godha jeetiin dhufe. Galatooma, isinillee na kabajanii kanatti as dhaabbachuu keessaniif, yeroo keessan guddeen hojii dhaabbachuu keessaniif galatoomaadha. Meeshii akkasirratti xiqqishoo atis nu tuttuqe, masgiidni kun eessarraa ka'ee akka bakka tana itti ga'e waan takka takka nu tuttuqe, san booda hawaasa keenyallee tokko tokko yaada irraa fuuna, mee takka itti nu fufa. Tole, masgiidni kun masgiida alhamdulillah rabbil alamin seenaa qabu. Namoonni duubatti agartan kun hundi warra masgiida kana bu'uureessee, warra masgiida kana keessaa qooda qabu. Lafa kanarraa jalqaba lafa kana gartee masgiida kanaaf akka inni oolu gochuurraa jalqabee hanga sadarkaa inni amma ga'u kanatti warra hirmaannaa guddaa godhaa ture masgiida kana Namni biraa keessatti. tokko keessatti hirmaanne jechuudha. Qaamni tokkolleen lafa kanas qaamni nuu kenne tokkolleen hin jiru. Maallaqa uummatuma gartee dubara dhaabbatu kanarraa sassaabnee kanumarraa walitti qabne lafa tana qabanne bara 2001 jechuudha. Lafa tana qabne achirraa kaanee masgiida gartee keessa salaatu jiru kana ijaarree, hawaasuma kanarraa qarshii 5 10 walitti qabnee, daa'ima isaa agabuu daabboo lama kan nyaatu tokko deebisne, wantoota garaagaraa inni gartee amala qabu amala isaa san hunda dhoorkine, as akkasitti masgiida kana gartee hundeessine. Asirraa Maqaan masgiida kanaa Tawbaa oduu hundeessitan masgiida Tawbaa jettanii hundeessitanii. Tawbaa jennee. Namoonni baay'een masgiida Sheerrashaatiif beeka. Akkuma kiyya yoo ta'e mataa kiyyaaf waan masgiida Sheerrashaa jedhanii masgiidni Sheerrashaa jedhee barbaadee dhufe, masgiidni gurguddaan gaas keessa hedduu jira amma. An kanin durii itti beeku jechuu kanin dhaqu tokko kana ka sheeka jawaabaatiif ka gubbaa kana hedduu yaani hedduun beeka illeedha, kanin akkaan itti salaatu kanaaf ka jawaabaati, maaliif dhugaan hima jechuun kijibu akkuma keessa ture masgiida Sheerrashaatiif beeka namni gurguddaani masgiida Tawba maqaa isa illeedha, bakka tana maqaa isaa qofaaf dubbiitiin ta'e addisirraa kute itti fufe. Tole, akkasii uummanni masgiida Toobaa wanni masgiida Toobaadha maqaa kan baases, jalqaba masgiida Toobaa kana anumaa baasee fi. Masjida sheerri wanni jedhamee beekameefis anaas salaachisaas, akkasuma immoo gartee waan kana jalqabarraa kaasee numaatu bu'uuresse waan ta'eef masjida sheerri jedhamee yaamame hamtuun qabu. Maashaallah, maashaallah. Wallahi masgida ajaa'ibaati, lafa bal'oo qaburraa masgida tokko. Masgidni kun haala kanaan eegalamuun isaa tokkoffaratti ani gammachuu guddaan qaba. Garuu masgidni kun bakka ga'uu dhabuu isatti ammoo rifaatuu guddaan qaba, kara tokkoonis gadda tokkoo fi gammachuu takka. Maaliif? Masgidni kun mana rabbiiti. Manni rabbii eegalamee akkana taa'u miti. Namni keenya abbootiin qabeenyaa meeqaatu osoo masgidni kun dhaabbatu mana ofii tokko dhuunfaa tokko lafaa eegalee fooqii takka samitti fixe hedduu jira, nama islaamaa ta'e. Maaliif garuu mana rabbii ta'e haala kanaan inni waggaa meeqa akkana turuun qaanyiidha. Har'a osoo hin qabaadhee wallahi mataa kiyyaan irraa fixee isin agarsiisa. Maaliif? Yoo anaan kutees, fakkeenyaaf osoo mana achi deemu jiru gufadhee lafa dhee du'a, yeroo saniif ammoo kana dubattee hafu akka seenaatti hafaa jechuudha. Sigalee maqaa kiyya sanii fi anillee gaafa addunyaa kanarraa deeme wanni hojjedhe san ilmaan keenyaa fi akaakuu irraa akaakuu gaafa dabaru bakki tun faayidaa ilmaan kiyyaaf dhalaa waan deemuuf jechuudha. Saniifuu daasfooraan biyya alaa iddoo itti yaada bakka tana kana beekaas dubbii iddoo seene saniif galatooma isinilleeni ammallee bakka geessan kana. Ammoo maaliif karaa dhaabdan, sheeka kiyya? Isin akkam taatanii maal rakka dhaabdan? Rakkoo karaa isin dhaabsifte maal akka ta'u, hawaasa irraa maal akka barbaadan takka takka dubbii isa isinitti hin dheeresine. Tolee, bareeda. Hedduu deemne, akka hanga humna keenyaatii fi humna keenya ol deemne jechuun ni danda'ama. Masjiida kana jechuun humna gartee hawaasa ganda kanaatii ol deemnee jirra. Maaliif? Hawaasni ganda kanaa osoo qarshii takka nama hin gaafanne, osoo bakka takka dhaqee masjiida gartee as jiru magaalaa keenya keessa jiru keessaa qarshii takka takkaa masjiida irra dhaabbannee osoo hin gaafatin, hawaasuma gartee na duubatti gartan kanaa fi kanuma gartee ganda kana keessa jiru kanaatu qarshii 100, qarshii 500, 1000 ka danda'u qarshii 10 maan ta'an itti hirmaatee masjiida gartee ijaarru kana, fooqii kana jechuudha. Masjiidni kun G+3 dha jechuudha. Ijaaramu gubbaa dubartoota, sanii ol immoo markaza quraanaatu jira, hibziidha jechuudha. Kanaaf amma kajalaa kana finnee humna keenya ol waan deemneef kajalaa kana finnee iddoo xiqqisho dadhabne, dadhabbii nama nuti irratti dadhabnee wanni binnuu fi meeshaaleen gartee silaa ittiin ijaarru hundi waan nutti qaala'eef kajalaa kanarratti humna fixannee waan jirruuf, ka gubbaa kana namoonni biyya alaa jiran, namoonni keenya gartee keessaa magaalaa kana xinnaa qabu akka masjiida kanarratti nu deeggaru gaafannaa jechuudha maqaa rabbiitiin. Maaliif? Humna hawaasa kanaatii ol hawaasni humnaa ol deemee waan jiruuf, amma immoo namoonni gartee qabeenya qabdu, namoonni gartee diin jaalattu, namoonni waan rabbii jaalattu akka nu bira dhaabbatanii masjiida kana nu wajji xumurtan. Ramadaana tas deemuu jira. Jiini gartee soomanni ramadaana dhufaa jira waan ta'eef, ramadaana kana akkuma amma jirru kanaan keessa salaatuu feenaa jechuudha. Ji'a 4 5 qofaa ta'u akka jirru kanaan keessa salaatuu feena waan ta'eef, hanga humna keenyaatiin dalayne, hojjenne, asiin geenye, bu'uura lafa tanarraa eegallee, amma immoo hawaasni idila addunyaa jiru kan musliimaa guutuun kan afaan keenya dhaga'u keessaa'u akka nu wajjin hirmaate akkaawuntii masjidaatis asumaan isinii gallakkisna, nu wajji hirmaatanii bilbila illee as jala keenya odeeffannoo barbaachisuu gartee akka isinii kenninuufi. Kanaaf akkaawuntii masjidaa jiru hunda isiniif maxxansina, akka nu deeggartanii sibiila nu bittan, wantoota garaagaraa gartee feerroo nu bittanii nu deeggartan asumaan dhaamsa gartee gama kiyyaan isinitti dhaammadha. Dhaamsa kana lafatti narraan dhiisinaati narraa fudhadhaa isiniin jaa. Shukran lakum. Galatooma, ulfaadhaadha. Goota akkasii tokko tokko deebi'a, namoota biraa kan yaada qaban asitti as baafnee ammallee mee irraa yaada fuuna. Salaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan keessan eenyu? Kamal Shaaliyyiin Jaama. Kamaal Shaaliyyi. Waa'ee masgida kanarraa waan takka takka waan beektu, waan atis qooda keessa fudhachaa turte takka irraa nuuf tuqee, hawaasa keenyas maal akka ture akkuma isheen waa hedduu isheen nu dubbatee jira. Atis mee waa'ee takka takka masgidni kun darajaa kamirra jira, eessarraa ka'ee bakka tana ga'e, haala kamitti akka itti fufuu qabu, yoo isaan kun didanis nuti itti fufnaa yaada ji'uus isin keessa jiraachuu mala. Maashaallahi, ittis ni fuftanii abdii qaban illeen, yoo gartee hawaasni miidiyaa kanarra halkanii guyyaa iyyu kun waan hin taanettu deemee baasa, as deebi'ee waan akka masgidaa kana fa'aa akka guddisu ja'an akka yaada kiyyatti kuni dhaamsa uummata na daawwachaa jiru hawaasa kiyyaati. Mee atillee nokko takka dubbillee si dheeresse karaa daawwattoota. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا الدين. Galatoomii obboleessi, akkuma na gaafatti masjida kana akkuma isheen keenya reefu kaase, uummatuma keenya kanatu jechuudha naannoo kana mallaqa walitti buusee dachii kana bitate. Bitannee amata dheeraa asumatti salachaa ture. Amma immoo namuu bakka hundaa masjida deemee aana aanarra deemeetti mallaqa guurataa ture. Nuti immoo hin deemnu. Maaliif? Meeshaa rabbii qaalii, masjidni rabbii meeshaa rabbii qaalii addunyaa kana jirurra tokko isaa jechuudha. Qaalii kana ni bitannaa jenneetti humna keenyaan jechuudha. Shiftiidhaan. Kun kan guyyaa dalagatus galgala, kunis guyyaa ka dandeessi mallaqaan. Boolla jechuun mitira meeqa bakka tana kaasnee qonnee gubbatti baafnee jechuun numa keenya fi qabeenya Rabbi nuu kenneen. Amma immoo lakkoofsa kana ijaaraa ol deemnuun gaa wanni hundi qaalaa dhufe. Qabeenyi biyyaatti illee xiqqoo gabbu'aa dhufe, qaaliin ammoo ol deemte, qabeenyi nuti hundi qabnu illee nukaa gabbu'ee, inni kun xiqqoo taakkuu nutti ta'e jechuudha. Taakkuu nutti ta'e nu dhaabe. Ammas taanaan nuti yoo Rabbi jee, Rabbi waa hunda akkuma harkeen guyyaa jijjiirutti waa hunda jijjiira. Humna keenyaan waan qabnu ammas baafnee irratti xumuruuf qophee jirra. Maashaallah. Haa ta'u immoo meeshaa Rabbii qaalii kan namatti himatee yoo jiraate in hassan nu duraan ammoo ofumaa fidhanna jenneeti. Cufattanii waraa. Maashaallah. Itti cufannee osoo yoo itti hirmaatan gaarii jennaan wee jennaan hundaafuu. Maashaallah. Kanuma galata. Maashaallah, galatama alfaadhaadha. Boota akkasii nu deebi'adha. Waaw, sheeyni akka jeetti amma innis akka jeetti masgiida akka duraan namni kheyrii tana namni biraa dhufeen ol fudhatu hin feenu, ofiif dalagachuu feenee jedha. Waaw, ammoo garuu har'a osoo fedhii isaanii hin ta'in harki isaanii harkachite. Daawwattoota keenya kan isin jee jira. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam, nagaa keessanii, fayyaadha? Nagaa fayyaadha. Waalaikum salaam. Mee ogu takka atilleen galatoomi, yeroo kee gubdee as nu bira dhaabbachuu keetii hedduu takkanaaf galatooma alfaadhaadha. Har'a nama isin bira dhaabbatee akkanatti gartee dandeettii guddoon isin bira dhaabbatuu jiru osoo hin taane, wooma xiqqoo takka qabannee isin dura dhaabbannee masgiida kanaaf nutis haga qabnu takkaan hirmaannee dhufne. Mee masgiidni kun sadarkaa kamirraa ka'ee akka bakka tana ga'e ani isiniin beeka waan ta'eef, atillee mee ogu takka gurra nu buusisni. Maasha Allah. Masgiidni keenya kun asuma. Numaattu ifumaan ka'ee, ifumaan lafas bitannee, ifumaan jaaranneetti mari'annee kaanii, odoo gargaarsa tokko eega Rabbiiti jechuudha. Gara Rabbummaatti hirkannee ifumaan lafas bitannee akkuma deemtu tana shanyii keenya jee dabarsetti asiin geenye jechuudha. Namoota xiqqoo fi guddoo waan qabnurraa itti hirmaataa dhufne. Kanaaf deemnee deemnee asiin geenye. Wanni ammallee duuba nu deebisu tokkollee hin jiru. Gargaarsa nuti ejjennoon teenya gara Haaliqaati. Eegasii namni Rabbi laaffiseef akka nu gargaaru jechuun ammoo yaada qabnaa. Nuti masjiida tokkollee osoo hin kadhatin, nama tokkotti osoo hin hirkatin asiin geenye. Kanaaf ammas gara fuula duraatti deemurraa wanni duuba nu deebisu hin jiru, haaluma tokko tokko haala jiru hoo taate malee. Kanaaf warri masjiida toowwadhaa ilaa ammaa deemee asiin gahe, namni Rabbi laaffiseef kana booda warri waa Rabbi harka kaa'e akka nu gargaaran jechuu asumaan dhaamsa dabarsuu barbaada. Galatoomaadha. Ulfaadhaa karaa sagantaa keenya yeroo nu dhufu keessanii fi ulfaadhaadha. Boota keessan nu ta'eefedha. Maashaallahi, wallaahi wanni isaan jan arguu jirtanii yaada isinitti hin baay'isuun. Isaanumarraa qofa yaada isiniif fuudhaa, san booda waan gootan isinuu ni beektan. Okay. Kottu. Gana gana rakkoon qaba. Okay. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa keessanii, fayyaadha? Jirtanii? Okay, maqaa keessan dura nu ibsitanii fi rakkoo waa'ee masgiidni kun keessa turee fi haala amma irra jiru takka nuuf tuttuqitanii isin jenna. Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya Junaidi Ahmadin jedhama. Anis horuma masgiida kanaati. Masgiida Tawbaa jechuudha. Bu'aa bayii hedduu baanee as geenye. Kana giseen joogaa meeshaa Rabbii qaalii akkuma reefu ishee ni jee. Waan kana duraan sagantaa cufaadhaan xumurannenneet karoora qabna. Dubbuma ammaatti amma gara miidiyaa nu fide malee silaa naggada namni biraa dhufe akka nurratti hin naggadanne ni barbaadna nuti. Inshaallah. Amma immoo dubbiin nu qabde, masgida kana adeemsi nuti itti ijaarre wanti adda isa godhu, hawaa qabu wayi kanna, hawaa hin qabne immoo humna isaatiin dhufee dalagaa ture. Namuu qooda keessaa qaba jechuudha. Masgida biraa nama waa qabu qofa dalagata. Namni waa hin qabne hin dalagatu. Masgidni kun addatti immoo namni waa qabus qabeenya isaa kanna. Namni waa hin qabne immoo humna isaa kannee dalage, hundi hagi gandi kana qooda guddaa keessaa qaba jechuudha. Kanaaf tattaafannee as geenye. Akkanuma wajji immoo soomanaaf ji'a 4 qofaa tafa. Soomana kana immoo insha Allah itti salaatu barbaada. Kanaafuu qaamni gaa diyaaspooraadha. Akka nuti soomana Rabbiillee asitti salaannu nu deeggaree masgida kan akka nu xumuru kallattumaan ergaa dabarsaaf jechuudha. Galatooma, alfaadhaadha. Yaadni kee yaada bareedaadha. Yaada qubsaadha. Kanaa ol yaadni dabalu hin jiru gara kiyya. Maaliif waan gootan isinuu ni beektan ammalleedha. Namu halaas rakkoon qabu, nama guddoo hundarraa yaada fuudhu rakkoon barbaachisu. Saniifuu daawwattoota hordoftoota keenya, ammallee waan manni jee dhageessanii jirtanii, hawaasni kun masgiidni kun bakka itti argamu godina Harargee Lixaa magaalaa Baddeessaa fi argama. Gara aanaatti jechuudha. Magaalaa Baddeessaatti argama jechuudha. Ganda Fichee, ganda duwwaa takkatti argama. Masgiida Tawbaa jedhama. Masgiida Sheer Rashaadis ni jennaani. Maashaallah, masgiidni kun akka bakka ga'u abdii qaban. Maaliif isin diddanis masgiida kana akka argaa jirtanitti masgiidni kun maashaallah masgiida sadarkaa ajaa'ibarraa ka'ee sadarkaa ammallee nama rifachiisurra jira amma. Sadarkaa kana amma asii ol yoo ittiin dabalullee isaan jenillee rabbii fidee irraa fixuu danda'a. Si galee ammoo kaayyoon jara hawaasa kana wallaahi hedduu takka kaayyoo cimtuudha. Namni tokko arabni maal jedha, tamassak bi ahlaamakii jedha. Sheeyini gaas jira yoo dogongorree sirna deebisuu danda'a. Yaani kaayyoo kan kee jabeeffadhu jechuudha sheekh. Akkasii maaliifi waan takka yoo jabeeffatte kaayyoo kan kee bakka ni geessa. Isaan kanarra beekee dura dhaabbadhee haasa'u jiraadheetii miti. Xiqqishoo dhageeyituma xiqqishoo gurrarra irra qabna jechumaaf dura dhufee dhiifama nu godhaadha. Yoo gartee isin dura dhiifama isin gaafadha. Masgiida kana garuu dhaggeeffadha asirratti isaan yoo shartii seenan amma. Yoo masgiida kana gargaarsi isaa tokko hin goone warri na jala jirtan hundi keessanuu baafadha. Namoota 30,000 yoo kana daawwachuu jirtan hanga tokko na jalaa baa hundi keessanuu. Yoo gartee masgiida kana dhugaan itti hirmaannu namu qarshii takka qabdanii lamaan qabdanii itti hirmaadhaa masgiida kana wallaahi ji'a 4 miti ji'a tokko isinitti fudhatu niin beeka. Tujjaara tokkotu irraa fixe fide. Namu wal beeyna isin amma naa beeytanii garuu ani isin beekuu baadhullee isin na beeytan. Garuu masgiidni kun hadaraa rabbii masgiida kana akka bakkaaf nu geessan kabajaan isin gaafadha. Nama tokkoon isin yaama murshida hotta nama tokkoon isin yaama as dhaabbateeti wooma isaan keessa dhufu takka sagaleedhaan nu ibsa. San boodarra maaliif beeksisa masgiidaatti qabadhu maa jedhamte. Ani kaameramaan keeti amma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa fayyaadha jirtanii hundi keessanuu kan uummata muslimaa. Akkuma jirutti reefumtana sheekan keenyaa fi hayyoonni keenya warra sirra dhaabbatan guutuun yaada bal'aa waa'ee masgiida kanaa nu kaasanii jiranii. An ammoo garuu yaada qabaadhee osoo hin ta'in dhaamsi takkittiin kan hin qabu yoo jiraate uummanni muslimaa kan biyya keessaa fi kan biyya alaa hundi keessanuu masgiida kana waliin taane tokkummaadhaan akka xumurru asumaanuu isin gaafadha. Asiin yaada biraa qabaadhee osoo hin ta'in mureen akkuma carraatti dhufee sagantaan akkannee saniif ani yaadni kiyya uummanni muslimaa kan biyya keessaa fi kan biyya alaa waliin taanee masgiida kana akka xumurru maqaa rabbiitiin yookaan kabajaan isin gaafadhan isin jaa. Galatoomi ulfaadhu sheeka keenya qoddoo inni godhe takka seen dabraadha. Tole bismillahir rahmanir rahim wannin jechuu barbaade amma wama takka qofan adda baafatuu barbaadan jaalala gartee hordoftoota TV kanaatii fi jaalala gartee muraad buleessa keenya qabdan asumarratti ilaala baay'ee addan baafadhaa jechuudha. Jaalala gartee isin islaamummaa qabdanis jaalala isin gartee masjida kanaa qabdanis asumarratti ilaala. Keessaa'uu hawaasni afaan an dubbadhu kana dhageessan afaan an dubbadhu kana afaan Oromootiin beeytanii hawaasni dhageessan guutuun keessan qabeenya boru rabbiin irraa si gaafatu irraa masjidni kun osoo mana bareedaa keessa teessuu qullaa akka hin teenye masjidni kun osoo mana bareedaa keessa teessuu bifa kanaan amanni karra naannoo kanuman isinii dhaama ijoollee tana rabbii haa milkeessu itti yaadanii dhufan waan guddaadha kun qabeenya jechuun waanuma gartee qabdu namaa kennu yaanni gaariin qabeenya afaan bareeda namatti haasa'uun qabeenya sadaqaarra laka rasuul alayhi salaatu wasalaam alkalimatu xayyiba sadaqa malkaam nigiggir sadaqaanuu jechuudha wanni haasonni bareedaan sadaqaadha kanaaf achirraa laffa'ee dhufee waan kana waraabuu as dhaabbachuun waan guddaadha kennaa guddaadha waan qabu nuu kenna ogummaan kennaadha sadaqa kanaaf insha allahu taala hadaraa ijoollee tana nu jabeessa miidiyaa kanas nu guddisa masjida kanallee ijaaradhaa wal guddisaa bakka jirtanitti waliif duula walirratti hin duulinaati waliif gargaaraa wal jabeessa miila wal qabuu osoo hin ta'in bobaa wal qabnee ol wal fuudhuun barbaachisaadha waan ta'eef hawaasni keenya idil addunyaa jirtan guutuun keessan wal jaaladhaa tahaabbu wal jaaladhaa namni gartee wal jaalatee bulaa jannataa seenee jira waan ta'eef inshallah ijoollee tana rabbi haa milkeessu gabaabduu guyyaa jum'aa jira waan ta'eef du'aa xiqqoo tokko godheetiin inshallah xumura ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا دام مراد خير ربنا معبود اللهم تمم مرادنا ومراد إخواننا اللهم تمم مرادنا ومراد إخواننا ورن dhaggeeffatu kan hunda rabbi haa milkeessu warra gumaachuuf gartee gaa ol kellee rabbi haa milkeessu illee rabbi haa milkeessu warra masjiida kana humnaan jaarate gartee sumni asirra guduunfatee asii ol kaayyate hunda rabbi haa milkeessu warra yaada bareedaa gumaacheef illee rabbi haa milkeessu warra masjiida kanaaf ilaalcha bareedaa qabullee rabbi haa milkeessu warra immoo gartee gaa laalee viidiyoo kanarra itti gammadillee rabbi haa milkeessu warra viidiyoo kana laalee gartee waa gumaachellee rabbi haa milkeessu. Hunda keessan yaada murada keessa Rabbi isinii haa godhu. Warra gartee khayrii guyyaa har'aan tanarraa qooda guddaa argate Rabbi isin haa taasisu. Hunda keenya waliin warra gartee masjida Rabbi ijaaruutti wal dorgomu Rabbi nu haa godhu. Anaa jaaraa naa dhiisi warra waliin jiru Rabbi nu haa taasisu. Yaada murada keenya Rabbi nu haa godhu. Ijoollee xixiqqoo lafaa ol kaate sana Rabbi nu haa guddisu. Diiniin Rabbi nu haa guddisu. Duniyaallee Rabbi nu haa guddisu. Beekumsallee Rabbi nu haa guddisu. Yaada murada isaanii Rabbi haa godhu. Nama gartee guddatee bakka guddoo gahu Rabbi haa taasisu. Nama khidmaa Islaamaatii fi khidmaa hawaasaa, khidmaa biyyaatiif qophaa'e hunda Rabbi haa milkeessu. Ijoollee tana sadarkaa sanii Rabbi haa gahu. Nama gartee biyyaaf dhaabbatu, hawaasaaf dhaabbatu, diiniif dhaabbatu, gartee waa hundaaf dhaabbatu Rabbi haa godhu. Yaada murada isaanii Rabbi haa godhu. Bakka iyyuuttuu gartee gurra isaanii Rabbi haa guddisu. Xiiba Rabbi haa dibu. Foolee isaanii Rabbi haa urgeessu. Foolee isaanii Rabbi haa urgeessu. Arraba isaanii Rabbi haa mi'eessu. Yaada murada isaanii Rabbi haa godhu. Ka isaan argee fi ka isaan dhagaye hundi isaan haa jaalatu. Hunda keenya Rabbi nu haa milkeessu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين إلهي آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Galatooma ulfaadhaadha. Umrii Rabbi isin haa dheeressu. Ulfaadhaadha. Galatooma isinin jenna. Nagaa nagalaadha. Ishaara Rabbi fayyaadha. Aamin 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 aamin. Umrii na dheeradhaadha. Dhoofni as hin geenye. Kana booda nuti xiqqoo rabaabachuu barbaadna. Uummanni musliimaa hundi akkan wal gaara. Akkana bar. Galatoomaadha daawwattoota hordoftoota keenya ulfaadhaa. Yoo isin aarsinee jiraanne yeroo teessan gubne dhiifama nu godha. Dhiifama. Wassalaam. Nagaan nu jiraadha ulfaadhaadha. Aamin aamin.